Namni wal fixa dhugaadha. Ani ofii kootii wal qaba wal ajjeesaa dhiisii agartee wal qabuun sanihu waan nama deeggaru miti. Itti aansuudhaan hawaasni akka hawaasa namni du'es wal qabes hawaasni akka hawaasa waa wal hin lolle waa. Kan wal loleen humna muraasa malee akka hawaasaatti hawaasni waa wal hin lolle. Hawaasa jechuun waan guddaadha. Uummanni uummata bal'aadha. Akka waan uummanni wal lole godhanii ol kaasuun xiqqoota kan ulfaata. Uummanni waa wal hin lolle akka uummataatti. Yaa dhugaadha wallahi qeerroon. Jara keenya kan wallole dhaggeeffadha. Ofiin bulaa dubbadhu baqqa. Dubbadhu. Jara keenya dhugaa keessanii kan wallole uummataa miti dhugaadha durriyeedha. Taasirratti miidiyaa irratti waan argite labsitee waan argite dubbattee miidiyaa irra fiddee nama tumtu. Isinii galee. Mucaan du'uus jiraatus waan jiru natti hin fakkaanne akka addaan baafadhee bilbileettis waan kana ammas addaan baafachuu qaba. Waan bilbilee quba qabus jira. Ila mucaan yoo du'es dhugaa uummanni kun gara hawaasaa osoo hin taane durriyyee as keessa deemtee. Muhiit godhadhaa gutakka. Dhaalaa maaltu jira seetan warri amma dhuftanii maaltu jira seetanii mucaa baalee na fakkaate mucaanii deengada ijoollee wal qaqqabdeeti miidiyaa kana gubbatti wali bu'iinsa nama lamaaf nama sadiirraa kan ka'e akka walloo fi arsii walalee takkatti wal qaqqabuu jiran wal hidha oromootu oromoo hidhu jiraa jechuudha wal hidhanii ashawaa afaanitti wal naqanii wal garafanii. Ijoollee garafanii tuttuman tanaatutu du'ee jira jaanii namni feesbuuk irratti maxxansaa jira san gaafachaa jira jechuudha oromoo kana dubbiin gaa hundi keessanuu miidiyaa kanarratti argitan gaa oromoo suudaa arabiyaa keessatti wallaliinsa nama tokkoo fi nama sadiirraa kan ka'e akka arsii fi walloo wallalee takka fakkeessanii uummata wal qaqqabanii wal hidhu jiran tiktook kana gubbarratti argitanii jirtan jeetii yaada qabaa jeetii yaada. Mucaa qabanii deengaddaa ammaa ashawaa afaaniin naqanii akkasitti tumansantu du'ee jira jaanii namootni gudguddaanaan beeku feesbuuk irratti maxxansaa jira. Mucaan kun dhuguma du'e yoo ka du'e ta'e sheekota jira kutaa 11 sinigalee Oromoo akkasuma sheekotni gudguddaan Oromoon kabaju hedduutu jira yoo dhuguma mucaa kun du'ee jiraate. Gabbaanee sheekota beenutti dawwallee uummata adda dhaabaa uummanni wal fixee enna maaliif jennaan. Mucaan kun yoo du'e namni suudii keessatti wal qabuu deemaa jechuudha. Kaanis kaantu du'e jeeti wal fixa jechuudha. Miskiinni haala kanaan ammas kan du'u miskiina baay'isa wayii quufaan ruuza nyaate kun hin du'u. Kan du'u ammas miskiintichaatu ammas baaleetu du'e arsii du'e jaanii walloo fuudhanii miskiinticha ajjeesan ammas. Sababa kanaafuu. Ustaazonnis namoonni gudguddaanis waan kana gabbaanee akka dhaabsisan nuti karaa dandeenyuun hin iyyina. Kana godhuudhaaf garuu mucaan kun du'ee moo hin jiraa gaaffii isin gaafachaa jira warri beektan deebisaa. Feesbuukni guutuun du'ee jechaa jira moo ajandaa du'ee jedhamu kanaan ammas namni biraa hin du'inii namni biraa ammas wal hin qabinii rabbi moo sodaadhaa rabbii haaliqa waan birallee sodaachuu baattan nama sodaachuu baattan nama kabajuu baattan rabbuma isin oomee sodaadhaa rabbuma barahaa san keessa karaa beelaatiin dheebuudhaan aduu san keessa biyya arabaa dheeyxan eeshii nyaattanii fiifuu hirriba raftan nyaattanii garaan qabdanii maaliif akkana wal sakaaltanii dhaanna dhiibuu jiraan jechuun waan biraatiin miti. Warri miidiyaa azim dhugaa azam dhugaa warri jetta warri komanti tasgabbaa isin kinga dhalaanis kinga jechaa dhiiraanis kinga jechaa uummata kan ficciisisu jiru komanti jala teessanii jechuu dhugaa rabbi dubbadha amma warri as jala warri seentan. Maaki waa takka isinii mabeetanii uummanni oromoo jala jirtan assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh jecha. Ani laayiv irra ture beektee reeftana laayiv irraa na baasanii ani natti dabalatee ijoolleen mucaan du'ee jira ijoollee biraa nu qabnee harkaa qabna tawalloo beektee mucaan du'ee jira mucaa ajjeesaa yanii ijoolleen nu qabdi ajjeeftee ajjeetanii nutti manii mucaan akka du'etti suni gala fuula rabbi deemee asumaan nu bira jira nullee beektee nama kan nama qabee dhugeessaa nama ajjeesaanii nutti manii kalaas. Nullee ajjechaa fudhatuuf deemna hirmijaa waan fudhatuu deemnuuf namni eegaa ajjeesan kalaas kennan deeguma waan ta'eef akkas jechuu barbaanneeti.
Agetani. Oye, abo me dagefada sora jalal. Koy mi kale denga da jamare. Agefada muti ka bada me gunin. Ujolle wallo tikkan guddan jarti. Kamata arri gutun abba ge nagata ulola nurat lapsani miskina ge natumuturan. Ay mala la halkani guya lala turre. Argite numida turan nutti danga darban amma lubbu nu basu gani huno nulle gara kenna lubbu basu demna oromo nakkan ubeita nasuman naga. Ela wajechu barbada sirratti sora sora jalala na daga ujirta jai bati ga oromo daga ujira mi saga sagalen daga ujira me akasumatti akasuma yer ganamni lubbu nama sinar kajiratte akasumatti kabadda oso wan tokko addanin bafatin gara tokko tidemun rakkod ammo wanti sunis gari damiti sinigale nama namarran ajjesun gari damiti isinis akasumatti haga namota gugurdatu woli hasa ujira namota gugurda gabbu e kesatti wajin dubbatu jira kanavi isin akasumatti ta amas wanti ani sininjechu barbad gurban wan hafenatin fakatu koni kanan dagi haga sumale gas boda an sijala dieme mujadu e yetani akanan ululan hawasa wal fichisi suda fidanin figina namadu e wan dagenya hama kodut yodu erate ammo in korana in gafa na de warira gagu tu kabden yo dagi sanira tani yo agar tani rat tani namni amana ma yo sunit meratu me wal dagi aga mali sa magala shagotani wai namni amana man yo duga dagihe sunit meratu hima male akanu ma namaddu e jettani wan hijolle qabam te tana harga namatu wal fichisi su da warso cho jirtan isunu manu ergama adda warqabu matum man kesanu wa hawasi chas ku qamtani me wa kuta kesani ku qamtani me wolum fichisi jurai mujan kun du usa dagge abanje do kana bam matan sesun hadu futi e sarra akka dagge sa akka makka je fam ifa hagodu very good sani namu akaru ma shakki da ki komanti worri komanti umra ko gabden duye je je sene sa dagge sen koy nuti bar khana nu gafi nuti so wa dagge namu si ake ju rabbi maki maki wa to moro worri komanti ti fi namni takatak amma agenda takka garte arara karana ga wayo jette dugada jedan amma kidi mai warra wal fanni su kana jaladi mani king kinga chaulan kana bar kana ma wal fitisi jurmani ganama ma kuma mai ga ture mana kayya arara di dalin bunne undi situ kero dubbin diar ke yirti daga kero dubbin diar ke yirti gabbu iti amma tana gabbu iti gurubbi kabdani gurubbi ratti o mucha jirat gurubbi ke tere gafa du ingasti jole te tere rat gafa du mucha du e jira kabe nui dubbu na makan war katti ba di ba nugura ila sura an gatbu i olbehi kana agarte mannen manne tijiru agarte demokrasi da manat mari hatu agadi tu walder manen mitu amana miutu ti goran miti ila fila me da man walda ge set mari hatu akwan namni wonni rage me gadibu olbe yeda musan miti amma raga abdurra ali gare namni tumati namni to ko muti singoda mu namta ko singarba da injira amma da ne da kama ta gi sesu injira jam bade marate injira mu age fada amma da isa kam ni mu chambale eda gargala eda magula halkane da ana daro ambe kusani bar rasaza na nagisa men daga eh me muito goro da butak akan jeti mucam ida ashawanya te ashawafa ni gurame jamu kana facebook ni gutun duye change rakas ma waruma commenti kana war azim duga azam duga war king jo kono waruma nama badi balle sunis king jo khamballe sinen king jo kana to ummat wal fichi sajer to kofa amma zelati duye jani barisa jaran
hunura maddu edu e chajaran so mucana ma kasitti tumami ashwan afan garatti na qame khuni ni jiramo hinjuru addabasu hindande sani diemtani ta shogote ila kasemi amma muca ustazo nille wan kana ma ba e kara facebook atira matan sajira sahanda hashim fanti le namota ba e chara uljara matan sajiran chansuni yo tumalle yule khanira addat sirrit sirrit tumami gapage sani tuman biye nyakisani mata isa kana gara isa kana radabatani midda cima rage muca san jettala yule khan chara nam tumisa Jansa namnu mana garte yero menne tumu sanu warge namlu bun hafu miti ya chadain. Guma yoru bulin jirate. Ijolen isani fidani mucha sanjira chu sani nuha ibsani oso arara arara riha hunu ram nuti kabar ban to koiz. Akara ra iti debina. Mucha sanjira chu filubu ni sataru yoru ftemale wanu man jar summa jade metaka sinjuram. Lubu nama basani. Lakin arara ta wanne jira munjiru shuguti yila eron deme tahe nama brathe yole mucha sankaba njari wal beka fidani mucha suni hinjira mo due isan ha ibsani achi bodde dubbin kun dumu fidi damulle ho waliti debina ankanu mujitum barbar amala duga rabbi sora jole fidi narka jira ette rabbi sudati nama gudda tahi nam toko ajisi ba sigabasin ajisa kan rabbiyo suda mri me rabbu musuda da rabbi sinu me balanu tibu diem tibarana oromo tijo chumalif jannani namni nama miskina tibu rako da sinigali amma hamzan fa duga da post godu jiran namota yedutu facebook ara mucan due janu anu arkin akana mata koti dubin tun nangal lewan tevin namni ga grupi dan walqa qabdan kuni be khudan de sanjeti mana bane isin gafa da ma due labsun dufne gafifin dufe due mo hindune isin tu warra wal qabe isin wal rahu baddati garu muca yo duelle namota gudda ustazone nis gabbani wan kanara ummata kharadandain ummata addadabu qaban malif janna muca kun duetana namni amas suudi khisa wal fitu de ma echo ala kana un akama soran jo kun hintau nam sadin arka qabani na jenu ajisila asiratte Hai maki edubbi tanti tanarratti anille wanjedun qaba gababse tuma daimu fida wante oso wan tokko addanin bafatin o mata korrawatina ammo gurban sun ijolle sanar kajirami gurbasan hinjirafi hinjiru kambeku ijolle isaqabde sinigale muca kana fidani ha fidani due yo jirates jirate yo jirachu bates isan fiduda sani wite osoba addan himbafatin wan kana karrawanne rabbi gubbas sodadda ijechu barbadanisi kan arara disa kan arara wan jirunatin fakkatu lubbu ijolle nam harka jirtu kana wanti nama arifachisu lubbu nam harka jirtu akasitti kan tuma mejechu nama addatti tuma metin jiramu cansuni dugada lubbun isa waan jirulle natti fakkaane akka namni wal jala deddeeme haasawa jirutti ammo waan kan addaan baafachuudhaaf inni isa mucaan sun harka jiru dirqamatti fidee hinjiraaf hinjiru fiduu qaba osoo wanti sun hinjirre waa hin raawwannaan gaariidha miti isinii jechuu barbaada dhiifamana illee narraa ta'a. Yaan ammas akkanatti fakkaatu waan mucaanis du'ees natti fakkaatu keessi xiyya maaliif jennaan ajandaan kuni eessa akka dhufeellee na dhibaa jira. akka namni walfit ufaatau kunu dubbiin tunu yoo wallahi dubbiin mucaa kana ammaan kan hin fedhu mucaa kana du'aa isaatis ta'e jiraa isaatis laaluu qabna jechuudha namti kara ta'een ta'e dhugaa rabbi arra guyyaa kana arra halkan kana arra sa'aatan irraa eegale mucaan kun yoo du'ees bahuu qaba yoo jiraates bahuu qaba maaliif jennaan yoo jiraate du'ee jee kamaqaa balleessee uummata walif ficisiisu. ergamoota guddaa jira jechuun dhugaa rabbi ashabbaariyoch oromoos gabtuwaan jennee labsina jechuun oromo keessa nama ashabbaarii seena jechuun maaksii dhoofatanii uummata wal ficisiisaa jiran jechuun sinigalee uummata kursii gubbaa fuula hidhatee taa'u kana baatirii ibsinees ta'u sinigalee lambaa ibsinees ta'u if keessaa baasnaa jechuun kalaas wanta biraan jiru bar. Shuguti ila yoo danda'ama ta'e namni ijoolleen sun asuma jala jiraachuu danda'anii yookaan qeerroo nu beekuu danda'a namni ijoollee sanitti dhiyaatu mucaa san lubbuun isaa jiraatu osoo nu barame gaariidha
achi booddee gara furmaata jirutti deebi'uun dirqama. Soo garuu mucaasa waan hin jiraaf hin jiru isaan beekne waan biraa haasa'uu namatti dhufaa. Moodeetaraa maal jala? Dansa isin moodeetaraa maqaan isin jalaa fudhadhaa'u.